mudannoo yeroo hedduu daddabarsaa jiru diimaa waayee shamarranii mataa keenya irra gahaa jiru jechuudha. Dhimmi nama tokkorra gahu akka waan mataa nama keenya yookaan shamarran keenya hunda irra gaheetti ta'uu qaba. Akkas ilaaluu qabna. Ani akka mataa kiyyaatiitti akkasitti yaada jechuudha. Kanaaf wanta kana irra deddeebi'ee kumana bira gaheenis ni dhiyeessuuf yaalaa jira inshaallaa. osuma mudanno kana tin tarin namoni channel ki ya farota tan subscribe gochu mati nafta yo video kana lal tanis live hin rafatina hadra sinin jala gorani durana wol intur tanis geleto ma ul fada amas na wojin tura sin jala da sin lammii fadalamikan ko wol barsisne wol barachuu kamna

የም የምስራት እነችት መንገውስራት መለለት መልስራ የለለት መልግድዝ ምለስራት መነት መልገስራስ መርልስራት የለለውስት መልለስ መለልስስራት መለ� Asumaan dhiifamaa jidduudhaan laavii seenaa laavii kan seenuuf ammoo ani akka ijoolleen Oromoo warroon ishee banachuu barbaadan maatii yookaan namoota sibiskiraabii waliif godhanii achi jalatti wal argatanii sibiskiraabii walii godhanii wal guddisaniif laavii kan hojjetamu jechuudha. Kanas asumaan akkanaa hubatta isiniin jira. Obboleeyyan kiyyaa gara muudannoo kiyyaatti wagguu deebi'uun muudanii kun baay'ee nama hawwachuu. Kaabaayyuu tokko nama boochisu jireenyi biyyee lafaa kanarraa addunyaa kanarraa isinuutama gadaddootti isinuutama yaadiinsaaf bo'ichaa turabbiin nu haatiisuu keessattuu nuti warri shamaraa kun rakkoo hedduun numa nuquun namaa rakkoo nuquun nama murraallee bo'ichaa fi yaaddoodhaan kamiidhamus numa eeka. Dafee waan hin taane keessattis kufu nu'uu keessaallee bahuuf illee kan itti ulfaatu. Numa jechuudha numa ijoollee shamarraniiti. Fakkeenyaaf yoo ni kaase jaalala nama tokkoo wal jaalachuu fi jaalala keessa dafee kan kufu shamarran. garuu keessa bahu irrattis kan rakkatu shamarranii jechuudha fakkeenyaaf nama tokko yoo jaalattee jette namni sun sigatee yoo deeme dhiirri rakkota kan qaban dantasii fi hin dhimmas hin jaalatanii yeroo jaalatanii kani jibbaniisi isaan daqiiqamata akka keessatti murteeffatanii bo'ootti sin deebanii yaaddootti jechuudha yoo haati dhugaa wayii biraa qabaattee gaafa tokko intala biraa fuudhee yookaan jaalatte gaafa san dhugaan hante Wanti ati taateef foyii isaan irraa dhabeetti dhagahamti taate malee akka kankee kee jiru guutuu umurii guutuu yaadaan hin cabu hin booyuu ittiin dhagamu irra dhiiraa jechuudha. Kanaaf nuti warri shamaraa waa hedduun adda dhiiraan onneen teessumaa ilaaltudha. Kanaafis nii dhamsa insha allaa gara muudannichaatti ogguuddee obboleeyyan kiyyaa obboleetti kiyyaa. Ijoollee oromoodhaatiin wal jaalannee wal arginu walumaa naasuufni rakkoo hedduulleen qabaa jireenya biyya hormoonnatan keessatti rakkoo hedduu namoota ta'e. Kanuma keessatti nama na gargaaruudha.bae akkana gargaaru fagoo itti dhiyaadhu innis natti dhiyaate jaalala akkana jaalatu akkana fuudhu barbaadu naahimee jette anis nama na hirkise waan argadhe ferkoo godhadhe nama kanatti hirkadhe booda achuma keessa nulachuu wal jaalannee jette inni na na dhiisus ani wanti dhibba keessaa dhibbatti amanuun jiru garuu ani erga inni galata naafoolee hedduu jaalala isaa keessatti kufee. jettu obbo Leettiin Tiyyeetoon osuma kanaan jiranuu gurbichi ni soba malee yoo xiqqaate jette dhalaa shan jaha qaba. akkuma beektan biyya rabaa kanatti dubartii hedduu janaa hin qabu jedhanii itti kakatanii ee rabbiin akkas na haa godhu gooma makiinaa na haa nyaatu kaabaa rabbi na haa waaqatu maal jedhanii bas waan kakuuf ilma namaati hin tolle ulfaataa kanaan kakatanii obboleetti ofii nyaatan dubartii jechuun obboleetti ofiiti dubartii jechuun haadha ofiiti dubartii jechuun ammoo dhala ofiiti haadha manaa ofiiti osoo beekanii haqa dubartii nyaachuun silaa ቀይና ሰኑ ለሚውፊ ይችላል ለሰኑ ለሚውፊ ነው ማኛቹ ያ ልማን ሮሞ ያ ለሚከንኩ ወጉ ሸመረ ተቀረብ ሲተን ወጉ ሸመረ ተከበንጋለ ጃለት ተተን ወጉ ሸመረ ተካሞ ለሚብራ ጃለት ተይተን አከኑ ማኒ ሚቲ እሺ ንገለ ወን ንስም በኩ ቀብደን ይሆነም ለሚ እሺ ኡፊቲ ሲቀበ መለቀሲ ሲ ጀላኛቹ ሂን ለብን ይህ የሆነም ለሚ እሲ እሞ መለቀ እሲ ኛቴ ቶፊቲ መነታይ ሲጋራ አርሳ ሺሻ ጡጣ አከሱማ እሞ አሲሮ ተገረገራ እቲን በሸነና ደንፈ ሲ ኛቴ ሲ ሸወጡ እሳን ለሚ ብራ ዛለተን መለቀ ፊ ባተኒ ትገኑ ረቡ ደንዳን አከምቲ ነመካን አረብሲና ኦበለያን ክያ ዋን ህዱ ነማ ረኮሽ መረከይ ነረግ ሀሩ ከነካነ ሰንሰን ጀተ ሂሙን ሲት ትልፋታ haa ta'uu illee warri shamaraa eh, duraan munki waggaa shan jaha dura waa wa arguu dhabne waa dhagoo dhabne itti seenne ta'uu danda'a itti seenan danda danda'a yeroo ammaa garuu wanni hunduu babal'ate intarneetii ni jira ni dhageetta yaa shamarran ta'in yaa shamarran oromoo. Tahaatiin ifa abbaan dhala ofii takkatti itti kuttee boruu dhalli itti yetuun na biyya ofii irraa siin baaste. Kaleessa ilmaa ilmee eh, ofii eh,

Akka nu illee ofii keenya dhaabannee isaanii illee gadi dhaabnuuf yaa'ima irraan ta'e na.Haata'insa keessatti yaaduu qabda.Mee dubbii sana yaada!Osoo keessatti dhimmi haadha abbaa keessatti dhukkubsamee bakka hin taaneen seenu fakkeenyaaf jechuudha.Walaayee hanga mataa kiyyaan baatu bakka hin seenu fakkeenyaaf jechuudha.Osoo karoora kaayyoo kiyyaa fi kaayyoo maatii kiyyaa yaadee akkasuma maqaa maatii kiyyaa eega ta'e waanti hundi iyyuu ohuma waahan hojjetan keessatti gaditiinxa laa usoowet i seini duru akkuma difama dubin keessa nabuti obboleeyan kiyya

انتي ا اوسمه ولينجراته جرو Isiinis daangaa Rabbi cabsitee waliin jiraataa iddoo kanatti ilaalanii. Kaat akka walirraa hin qabdu wanti isiin isarraa abdattu hin jirtu wanti isin Rabbi irraa abdattu takka isin jiru. Garuu nyaatu jechi jedhee itti kakaate jechuudha. Gaafan akka katuuyyatte makiinan goomman arfan na nyaatu goomma jala rabbi na hin kaasini ansi maleeta biraan qabu ansi maleeta biraan ilaalu na hin jedhee. Anis nama kana jaalate gidheettuuf gate. booda osoo maatii keenyaanillee hin ga'iin usuma akkasi turreerru har'a boruu usuma, usuma jennu turree. Oosuma kanaan jirruu dalagaa irraa dhufee mana osoo jirruu poolisiin mana cabsitee nutti seente yeroo poolisiin mana nutti cabsite seentu mul'achuu qabanii gara shuumii isinugeessanii jette gara mana hidhaa jechuudha. Yeroo gara mana hidhaa genee bilbila walii bilbilaa turre mana hidhaa keessa jette gaafa bararaa kiyyaa innis na dura gadi bu'ee ani gaafa bararaa achi seeganaan sadhee iessatu achi na eegaarra sadhee gammachuudhaa yoo galuu bilbila Garanni bu'e ni dhabe. Firasaa titisii, firasaa Leenka, Beekuritti, Bilbilee, Yennaani. Inni bara abbaa ijoollee lamaati. Maasirraa jamaa. Atakkamitti abbaa ijoollee lamaa ajaa'ibte duraa'u. Erga inni sigatee deemenuu maasirraa goonoree jedhanini. Nan jedhanii jettu obboleetti tiyyatoon. Mi ilaala, mallagaa isii kadala'edde inni asii achitti maatiifi itti guddifataa ture. yoo rabbiin isaas hiifise jechuudha ofii isaatti haramnyaate maatii isaallee haramnyaachise yaa obboleeyyan kiyame dubbitina keessatti intala jechuudha obboleetti xiyyatoon hamileen kiyana cabee jette waan godhu wallaalee. kana san jechuuf illee maatii kiyyattis osoo hin bilbiliin karaa baaraatiin ammas garasu'u dideebi'uu yaalee jette karaa baaraatiin bu'aa ba'ii guddaa keessa seenee qullaa galee masoosna argatini. maatiin kiyya sirrifatiin jedhee ani si'oo qullaa akkasii maatii kiyya galee mataan kiyya na hiikate yooka qeessinuu jiraachuu dhabuu danda'u kaafuu ajjeessa wanta jedhu nadhagaahame jennaani karaa baaraatiin deebi'ee suuditti deebi'e. ilmi dhiiraattuu kanan irra raawwate osoo an akka obboleessa kiyyaattis ilaalu osoo an akka maatii kiyyaattis ilaalu mallaqa kiyya guddaa na nyaate mallatni boruu ni deebiti garuu mallaqa hojjetee illee Ani garuu jette obboleettiin tiyatoonni mallaqa hammata kaabdaan abdalagadhee argadhee jiru waan kalee keessa ta'ee hunda barnoota godhadhee jiru. Yeroo ammaa nagaa haala dalagaachuu jette garuu guyyaa qe'amaa mallaqa hiyaalle akka isaatiif hin ififne roobitti isa himadhee jira. Akka kanarraa hafe immoo muuxannoo kiyya akka baratan abdii qabaa jette obboleettiin tiyyatuun nama tokko yogguu itti dabalamtu firaa fi xaasaa sirritti adda baasii itti dabalame saniim jettu heeruma afuu biyya namaa hin deemne biyya namaa tana keessatti heeruminaa jettu obboleettiin tiyyatuun waa hin jaalatina rakkattanii namatti harkan kennatinaa rabbii keessanitti harka kennadhaa. Ani mallaqni suni hagadha sammuu kiyya keessatti hadoo guddaan irra oomtee jirti. hedu oni inti ana cab dejerti ya da seni raka ka e rosan bojja raka ka e jiti yalle sadar kana badu gete ceto bulletin ti atuni o bulletin ti wallahi mudanno tun ana af mudanno akra gaul fatu yani mudanno barno to guddas qabdu inji de qaba kana fi sinille yo jinitole yo ammo barno to qaba jetan share wolif goda በምልያ እምያንያንያንድ መለለግል በነቶፉ እጥልንያ ንምሽልል እንድእ እንድንድንያና እንድል እለልች እንድምያክ እንድንድ እንድልፈል እንድም ደ�